Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota jira ture kaa viidiyoo irraa guyyaa afurii shanii takka akkana viidiyoo waraabeen jiru. Wanni viidiyoo naa mijjaa'uu dhabee fi eessa jirtan jettanii na iyyaafatuun keessan waan hin oolle kana iyyaafatuun keessan illee ni mala. Garuu ani wantiin viidiyoo irraa zamoona kana as miidiyaa fuulduratti bahee dubbatuu dhabee fi haalan naa mijjaa'inii amma har'a haalli naa mijjaa'inan as isin fuuldura bahee isinin jedha kaa. Akkuma beektan kaa, dubbiin abbaa manaa kiyyaatii fi kiyya haga guyyaa har'aallee hin qabbanooyne. Hanaan kaa yaatee miidiyaa fuulduratti baatee loltu argaa. Abbaa manaa kiyyaa, abbaan manaa kiyyaa jaalatee na fuudhe malee an dirqamaan isan fuusifne kaa. Dirqamaan of nu fuusisin jenne. Dur aadaa Oromoo keessa illee jirtu safuudha. Dubartiin dirqiin na fuudhi dhiiran ka jettu alama kana gubbarra waan jirtu natti fakkaatu. Isiin garuu ammallee hin fuudhaa, hin fuudhaa, hin fuudhaa jettee kaa dhaadatti. Yeroo hedduun ni dhaadatti. Dhaadannoon kan kee homaa nan godhu. Yoo barbaadde koottuuti narraa fuudhi, guyyaa sadiin takka si barbaade si dhabe naan jechaa turte, naan jechaa turte. Akkuma jettu san ka akka na barbaaddee, yoo na barbaaddee na dhabdellee an ni jiraa, koottuuti narraa fuudhi, yoo humnaan kan narraa fuutu taate hijiraa jedhaati share godhaa biraan naagaa. Ammallee deebitee kaa isiin saafaruu fi biyya Yaman gadhiiftee karaa ummaaniin Dubaay seenuuf deemuuf heddi jetti. Ani ka Dubaay seenuuf deemu bashannana abbaa manaa kiyya waliin biyya Yaman gadhiise biyya san seenee daawwannaaf deemuufi malee dheefa namaatiif akka hin deemnellee biraan nagaa share godha. Isiin garuu ka'an isaan sodaadhee yookaan haadha urjii yookaan isii yookiin urjii faa sodaadhee, abbaa urjii faa sodaadhee Yaman keessaa bahee ummaan seenee ummaan irraan Dubaay saafaruuf deemu seeti. An ammootu Shaaral Asal, Shaaral Asal ka afaan Arabaatiin jedhamu, Shaaral Asal jechuun ka bashannanaaf abbaan manaatii fi haati manaa yeroo wal fuudhan biyya takkarraa biyya takkatti saafaranii, akkuma san anis biyya takkarraa biyya takkatti saafaree yoo haalli naa mijaa'e inshaallah deemuu barbaada malee dheefa namaatiif miti jechuudha. Isiin ka'ani fakkeenya isaan sodaadhee yookiin isii sodaadhee yookiin haadha urjii sodaadhee yookaan abbaa urjii sodaadhee yookaan ammootu biyya Yaman keessaa bahuu barbaadu itti fakkaate. Ani ka biyya Yaman keessaa deemu bashannanaaf yookiin ammoo biyya takka deemuu barbaadeeti malee mush akkanumaan ka'ee dheefa namaatiif jecha ka deeme sitti hin fakkaatin. Yeroo baay'ee ol baatee dhaadatta immoo ni dhaadatta, ni dhaadatta, ni dhaadatta. Dhaadannoon kan kee ka duraaniitu homaa nan goone, ka ammaallee homaa nan godhu. Ani dhaadannoo namaatirraa haajaan qabu. Jiraadhu, jireenyi namaafi miti. Jireenyi namuutu dhuunfaadha. Yaa obboleetti tiyya qaali, baay'eellee wal arrabsaa turre, wal cinqaa turre miidiyaa kanarratti. Jechan taane faa waliin naan jettee, jechan taane siin jechuu ture. Jecha dabreefuu rabbiin dhiifama nu haa godhu. Ani kaa garuu ammoo waan ilma namaa sodaadhu hin qabu. Abbaan mana kiyyaa abbaa mana kiyyaati. Abbaa mana kiyyaatiif jecha sirraa fuunaa, sirraa fuunaa. Ummanni Oromoo bal'aa irraa bayaa irraa fuudha. Ummanni Oromoon guutuun akka isii waliin hin jiraanne jetti. Ummanni Oromoo bultii tiyya irratti duulli inni geggeessu tokko illee hin jiru. Maaliif jennaan, bultiin eenyuutu bultiidha. Akka ilmi namaa kamuu jiraatutti jiraachutti jira. Sababni bultii tiyya irratti duulanii anaa fi abbaa manaa kiyya afaan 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 nu godhuu yaalii godhaniif kun anaaf naan gallee naa galeellee hin jiru. Ammas ammootu umrii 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 waggaa 200 yoo ta'es ani jaalalaani ka jiraataa jiru malee dirqamaanii miti. Waan hin ta'iniif kun isin hundaayyuu haa galu jechuudha. Isin hundaafuu haa galu. Dirqamaan dirqamaan namni nama waliin jiraatu hin danda'u. Dirqamaan bultiin ijaaramtu takka illee hin jirtu. Dirqamaan jaalalti oofamtu takka illee hin jirtu. Namni nama jibbu bira guyyaa tokko, an akka mataa kiyyaatti nama nama jibbu bira guyyaa tokkoyyuu ooluun natti ulfaata. Mush yeroo dheeraaf waliin jiraatu kanaaf inni ka amma haga waliin jiru amata ga'uuf deemna. Ani nama jibbu bira sa'aatii takka taa'u, sa'aa takka taa'uu hin danda'u. Waggaa tokko taa'uu dhiisi. Osoo jaalala tiyyan qabaatini haga ammaa na waliin hin turuu tureeyyu. Waan jaalala tiyya qabuuf, waan jireenya keenna oofataa jirruuf jecha haga ammaa na waliin turuu danda'e. Haati urjiitis sababa isii biraa inni jiru kanaaf na dhukkubee jettee turte. Yaa haadha urjii, yaa qaalii, gaafa urjii tantee ani fuudhee of bira teessisullee si dhukkube. Gaafa anaaf inni wal fuudhe, wal fuune jechaa dhageettellee si dhukkube. Waliin jireenyi kennallee amma si dhukkubsee sireerra si deebisee si ciibsu jira. Akkami nama tokko ka nagayaa qabu, ka nyaatee dhugu, ka bobba'ee galu, ka dalagatee galu, ka mana kiyya jedhee galu tokko akkamitti ebaluu fayyaa dhabee jedhan? Ebaluu fayyaa dhabe. Faarisii fayyaa dhabe. Maaliif Samiiraa bira jiraata? Haga anaafis addaan baaftutti fayyaan argattu yoo ka ta'u taate, anaaf inni addaan hin baanu, akkasumatti fayyaa dhabdee ciista sireerra. Kun har'allee borullee si haa garu. Abbaan urjiitis maal jedhe Samiira? Abbaa urjii, ati siin galle waaniin. Haati manaa kan keetiif intalti tantee ufiif anaa fi abbaa manaa kiyya adda baasuuf yaalii godhanii, duula narratti geeggessanii, duula mana kiyya irratti geeggessanii, dhaadannoo mucattiin tantee natti dhaadattuuf jecha rakkoon urjiin itti qabamte dhufe malee, dhimmi Samiiraan muciyyoo tantee barbaaddee dhayxee qabdee fuutee mana ofiitti galchitee hiite tokko illee hin jiru. Sii haa galu. Isaan keessa osoo siin ibsin dubbii gubbarra gubbarra sitti himanii anaaf si addaan muruuf jecha, akka ati rakkoo biraa narratti geeggessituuf, duula biraa narratti banuuf jecha waan hin taane afaan si kaahan malee, ani abbaa manaa kiyya naa dhiisaa. Anaaf isa jaalatee wal fuudhe. Wanni haadha urjiittis galchu hin jiru, wanni urjiis galchu hin jiru, wanni hanaas galchu hin jiru jedhee ifa bahee miidiyaa fuulduratti baane. Osoo ani miidiyaa irratti wanni kun bahuu hin qabu, miidiyaa irratti nun baasinaa jedhee manguddootti erga itti warwaadhu didanii, dirqiin sirraa fuuna, waliin jiraatuu hin dandeettu, Yaman keessa jiraatuu hin dandeettu jedhanii dhaadataa turan. Garuu sitti ka himan waan biraati. Akka ani muciyyoo tantee tana roorrisuuf jecha, akka mucayyoo tantee tana miidhuuf jecha an isii fuudhee godhan. Mucayyoon tante ofii natti dhaadatti, ati baqattuudha, biyya tana keessa hin jiraattu, an dhalattu biyya tanaatti as keessaa si baasa jechaa turte. Garuu na baasuu hin dandeenye, dubbiin akka isaan yaadan san hin taane. Osoo Samiiraa miila jedhanii lafa dhiitanii ofii isaaniitti miidhamanii jechuudha. Ofii isaaniitti miidhaman. Ani abbaan manaa kiyya Faaris nagahaa waliin jiraan, rakkoon jidduu teenna hin jirtu. Rakkanne jennee isaanitti gabbaanee himan. Waan nama ajaa'ibsiisu keessaa guyyaa haga guyyaa irraatti, haga miidiyaa fuulduratti bahee dubbatus, guyya tokko Samiiraan waa akkana na goota jedhee dubbateen beeku. Guyya tokko namni tokko nu jidduu seenee wal himannee namni tokko ka nu laale hin jiru nuti. Rakkoon takka nu jidduu hin jirtu. Nagaan jiraan akka namaa tokkotti, namuma nagaan jiraatu tokko namni dhufee ni diiga yoo jedhu, hanaan Samiiraa diiga jettee dhaadatti malee, Samiiraa miidha jettee dhaadatti malee, ofumaa miidhamuu teetti. Boolloo fi qotta kana ofumaa mataan itti seenu jiraatte akkanatti hanaan. Anaa fi Faaris yoomumaa yoo duute addaan nu baaste malee wanni addaan nu baasu tokko hin jiru. Yoo duute addaan nu baaste. Ka duuti qadara rabbiiti. Rabbiin abbaa fedhe jiraachisa, abbaa fedhe ajjeesa. Jireenyi addunyaa qooda namaati miti, qooda rabbiiti. Jiraatuunis du'uunis qooda rabbiiti waan ta'eef, yoo duuti addaan nu baaste malee namni addaan nu baasu hin jiru jechuudha anaa Faaris. Yeroo hedduu irra deddeebite hanaanis ashrafaan, hanaan ashrafaan, haati urjii, abdiin, guutuun keessanuu Samiiraan ilmoo hin qabdu, kanaaf garaa jabaatti, Samiiraan ilmoo hin qabdu. Ilmoo isinin naa tolchaa. Isinin naa tolchaa, ilmoo hin qabu jedheetiin ilmoo teessan naa kennaa, isinirraa guddifadhaa isinin jedhe. Isinin jedhe, ilmoo naa kennaa. Ilmoo naa kennaa isinin jedhe. Moo bakka doktora dubartiin deemnee bira nageessaa jedhee isin rakkise. Maal barbaaddan isin? Fedhu dhale, fedhu dhaluu baadhee waan isin dakkale hin qabu kana keessa. Atis ashrafaa waan si galche hin qabu. Waan sin ilaalle hin dubbatin. Fedhu dhala, fedhu dhaluu baadha, waan nama galche hin qabu. Hin dhaltu jedhee abbaan mana kee, abbaan jaarsi kiyya, abbaan mana kiyyaa ati hin dhaltu jedhee narraa bahi naan hin jenne. Nagahaan waliin jiraachuu jirra. Isinitu rabbi efachaa, isintu rabbi, isintu rabbi, isintu rabbi moo maal barbaaddan? Dhalee dhaluu baadhee maaltu isin dakkale waa'ee dhala kiyyaa? Isinin na dhalchiisa. Teessanuufuu osoo hin jaalatin dhaltan, ana isinii hima. Osoo jaalattanii dhaltanii ilmoo nama narrabsitan sila. Bakki too ilmoo ilmoo jettanii irra deddeebitan kana isin rabbii miti. Rabbiin fedhu naa kenna, fedhu na dhooggataan, qooda rabbiiti san. Waan isin galchi, waan isin hin galchin keessa hin galinaa. Waan isin hin ilaalle keessa hin galinaa. Ilmoo dhalee dhaluu baadhee maaluma siin ga'ee kana tantee guddifadhu. Naa kenni sin jedhe ilmaan tantee sanan. Ani haadha dhiiraati, haadha ebaluu naan jedhe nagaa. Dhiira Dhaluu miti. 70 dhiira dhalime. 70. Haadha dhiiraati, haadha dhiiraati ka jettu as fuulduratti baate. Haadha dhiiraati jettee Samiiraan si haa sodaattu barbaadde. Maal barbaadde? Akka si sodaadhu barbaadde? Akka si dheessu barbaadde? Haadha dhiiraati ati. Koottu, ani haadha dhiiraati miti, hin dhalle, hin dhaluus, koottu mee. Hin dhalles, hin dhaluus. Hin dhaluu iyyuu, hin fedhuu iyyuu mee. Isin rabbii miti. Kana dhalchiisuuf, kana dhalchiisuudhaaf rabbi malee isin mataa keetii miti hanaan. Kanaafuu wallaaltu ta beekumsa rabbi irraa fuudhe. Haa? Ati nan dhalchiiftu. Ilmoo Samiiran hin qabdu jedhiiti. Koottu, quba natti laadhume. Akka guyyaa ani qe'ee hin jirre san da'oo tiyyatti deddeebitee hulaa tiyya tuttumtu san koottu tumi, amma si argaa. Koottu, yoo gootummaa qabaatte as booda. Ni laalta mee mana kiyyatti waan asi godhu eega. Kabajaan sii ta'uu ka diddu taate. Kabajamtoota daawwattoota kiyyaa, yeroo hedduu as duratti baatanii wal jeeqan jettanii zannii natti hin badina, asumaan dhiifama na folchaa jedha. Namni ilmoon dhaltu, ilmoon dhaltu, ilmoon dhaltu, ilmoon dhaltu, ilmoon dhaltu, wal jalaa fuudhanii ilmoon dhaltu, ilmoon dhaltu kanatu na aarse, beeytanii, waan biraati miti. Ilmoo tana hanaan nan dhalchiistu, Ashrafaan nan dhalchiistu, haati Urjii nan dhalchiistu. Ka namaa kennee namaa kennu rabbi, ka nama dhooggatu rabbi. Kana ummatoota ofiitifuu homaan beeyin. Mee laalaa, mee jara tan. Jara waa takka hin beeyin. Ani ilmoo argadhus dhabus sun qooda rabbiiti, akkuma gaafa duraa jedhe. Anaafis haa kennu, dhabaa akka kiyyaa hundaa'uu rabbiin haa kennu. Faaris gurra naquuf, abbaa manaa kiyyaa gurra naquuf, yeroo hedduu wanni isaan irra deddeebanii, Ashrafaanis, haati Urjiitis, Hanaanis, Abdiinis irra deddeebanii ilmoo silaan dhaltu, ilmoo silaan dhaltu jedhaniifi abbaa mana kiyyaa Faaris nama gaarii, nama filatamaa, nama xiqqaa yaadni isaa yaada guddaa, isa gurra naqanii ilmoon dhaltu jedhanii wanni isaan irra deddeebi'anii dubbataniif ilmoon dhaltu jedhee akka inni na biraa deemuuf, akka ani isaan waliin hin jiraanneef, bultii tiyya diiguuf. Uummanni Oromoo guutuun warri koomantii naa barreessitanii Urjii galchi, Urjii galchi, Urjii galchi naan jettan, ani wanni Urjii gaafa duraallee fuudheef akkuma isin beektan san waa'ee Faarisiif. Ammas waa'een Faaris kun dhaabataa hin jiru. Hanaanis, haati Urjiitis, Abdiinis dubbataa jiran. Galchi, akkamitti jaarsa kiyya galcha? Faarisiin akkamitti galcha? Akkamitti galcha? Maaliif galcha abbaa manaa kiyyaa? Bultiin bar dhuunfaadha namuufuu. Bultiin bar jireenyi nama hundaafuu bar jireenyi dhuunfaadha. Akkamitti galcha abbaa mana kiyyaa? Maaliif galcha? Maaliif galchi jedhanii, maaliif galcha? Akka anaaf inni waliin jiraannu hin barbaadan. Ta'uun kiyya kun waan nageenyi nu jidduu jiru isinitti fakkaatiin, nageenyi hin jiru. Intala hanaa jedhan san laalame, intala hanaa jedhan san balaan Urjiin itti qaxafamtelleen balaa isiin dalayte. Ammallee haadha Urjii ta ciiftu bira dhayxeeti, haadha Urjii ta ciiftu, ta dhukkubsattee mana keessa ciiftu bira dhayxee maaliif ciiftaa, gurbaa kana irraa fuuna jettee ka haasoytu miidiyaa irratti argeen. Akkamitti ciiftaa haadha Urjiitiin? Mucayyoon tee gallaan mucaa kana dhiiftaayee jalaa baafna. Akkuma isin argitan san jechuudha, akkuma isin argitan san. Garuu rakkoon isiin deemtun tun isii mataa isii miidhuu teetti malee ana homaallee nan godhan. Akkuma gaafa duraa jedhe san, akkuma Urjiin an dhalattu biyya kanaati jettee uf tuulaa turte san garteemi, akkasuma isiilleen uf tuuluu jirti. Uf tuulummaan waa takka faayidaa takka hin qabu. Gaafa harka kiyya kana keessa seente, harka kiyya kana keessa seente, na harkaa bahuu hin dandeettu intalti tun. Shariif, jaartii tee tana qabadhu. Narraa qabadhu Shariif, jaartii tee tana. Narraa qabadhu. Narraa qabadhu, yeroo hedduu narraa qabadhu siin jedha. Haya. Gaafa yookiin rakkoon sirra dhufe, yookiin isiirra ka ga'u taate, yookiin anarra ka ga'u taate, anaa jaartii tiyya gadhiise akkan jenne guyyaa sana. Samiiraa sin na balleesse akkan jenne. An akka hanaan wallaahi haga xurii qeensa jalaa tana waa takka na hin goone ni beeka. Wallaahi. Haga xurii qeensa jalaa tana waa takka na godhuu hin dandeettu. Intalti akkanatti uf tuultu tun osoo anaaf isiin akkanatti ijaan walitti dhufne, akka isiin sodaa akkana fincaan ofirra nannayxu hin beeka. Garuu ammoo an takkaa isii jala deemee isiin hordofne. Maaltu isii jala deemee isii na barbaachisa dhooge yoo jettan, haga waliin nyaanne, haga waliin dhugne, haga waliin ufanne, haga waliin jiraanne kana. Kanatu isii tuquu na dhooge. Isiin garuu san beekaan jirtu. Nama sanillee beekuu miti. Sanis hin beektu, nama sanillee beekuu miti. Intalti tun nama kanas beekuu miti. Nama waliin nyaanne beekuu miti. Nama an ani garuu gaafa hanaan harka na seente. Harka kiyya seenuuf jirti guyyaa tokko. Gaafa harka na seente isinilleen gadi dhiisii haadha ilmaaniiti akkanaan hin jenne. An ofitti hin dhiisu, ofirra jira. Ofirra jira bar, hin duune. Ofirra jira. Haga isiin dhuftee abbaa manaa kiyya na biraa fuutu Faaris ani ni du'e sila. Hin du'e. Anaa lubbuun jiru fuudhuu miti, nam tokko akka garagalee ilaalu. Nam tokko. Jecha Abdiitti deebi'a amma. Abdiin yoo isaan jaarsummaan feene, yaa Abdi, ana wanni jaarsummaa isaan na kadhachiisu, wanni jaarsummaa haadha Urjii na kadhachiisu, wanni jaarsummaa abbaa Urjii na kadhachiisu hin jiru. Manguddoo takka itti ergine ari'anii mire, lama itti ergine ari'anii mire, sadeessoo kara fedhanii naa dhufanii. Fedhan mootummaa naa dhufan, fedhan waan fedhanii naa dhufanii. Ofirraa deebisuuf qophiidha akka nama tokkootti. Namaaf suduujeen bulu Rabbiif malee. Jireenyi nama ka jiraachisu Rabbi malee ilma namaati miti. Ani kabajaaf manguddoo isaanitti erge malee sodaafii miti. Kana waan ta'eef jecha wanni ani haadha Urjii yookiin abbaa Urjii sodaa jecha manguddoo qe'ee isaaniitti deddeebisaa oolu takka illee hin jirtu. As booda gara fedhanii naa dhufanii. Haati Urjiitis gara feete naa dhuftu. Kanaanis gara feete naa dhuftu. Garuu ammoo isin uummanni Oromoo bal'aan ati waan akkanaa maa dalayte akkanaan hin jenne irra deebitanii. Maaliif waan akkanaa dalaytee akkanaan hin jenne? Maaliif jennaan, namni nama hulaa namaa yeroo hunda dhadhahaa oolu tuffiif mana kiyya jala deemtee intaltu sun hulaa tiyya dhadhawaa jirti ammallee. Akka gaafa Urjiin hulaa tiyya dhadhooytuu ni beeytanii, akkasii dhadha'u jirti kanaan hulaa tiyya jala deemte. An ammoo sababa waraqaa kanaatiif jecha olii gad deddeema, mana taa'aan jiru. Kanaaf jecha yoo isiin ka deebitee hulaa tiyya fuulduratti isii argu taate, share godhaa biraan nagaa. Hulaa tiyya fuulduratti yoo ka isii argu taate, yaa ammaa ana, yaa ammaa isii, yookiin ana yookiin isii, jireenyi namuma tokko jiraata, namni lama hin jiraatu. Oo ka hulaa tiyya duratti isiin deebitu taate, kabajamtoota hordoftoota kiyya, nagaatti naa tura, hagaa viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaatti naa tura.